Ashamadawa Studio Kenya, Yero Galma University, Rift Valley, Kope Fanerati, Kane, Senbran, Genu, Garajre Sanes, Ya Senecresa, Waldani, Coranormo, Osan Finfinetti, Gesa, Jurati, Kane, Fule Fatera, Odukan Sembrango, and Hirangadatim. Waldani, Corano, Romo, Osane, Yaisa, Sodomi, Sedefa, Finfinetti, Tau, Egaleram, Yaisa, Senecabesa, Kana, Herojel Kabati, Via, Kesati, Ajuru Canalalchison. Reporter Kenya Abrahan Mbiru Odefando Dabalata Nungof Nachanati Argama Me Abraham Ganama Kana Ya Intre Madarati Fule Fate Imone Ejon Ya Ikanarati Kano Maltran Yun Asuma Galma Kesati Nyo Kana Kesati Galmi Kone Galma University Rift Valley Galma Tokumai Rama Fifine Ano Botara Jirame Argamuti Bekamuti Kan Argamura Ega Osan Istiyan Tinistishim Jarmia Gudda Ogota Kurnas Saridur, Chunis Oga Sodomi Saridura, via Canada Tundai, Oldan Corano, Romo, Osanje Chuda, Oldan Kundai, Baratot, Activist Hiroge Yivi, Hayot Oromo, Biam Bajratan in Akatero de Fanone, Nakakabe, Osan de Famisa, Kaum Samaida, Bekum Safi, Falasam Oromo. Akkit Koricha Siasa Fi Hawasuma Oromota Uti Mijay Sani Korano Wangaragara policy okin Imamata Badina Fi Budina Oromotiv Ola Nachirama Dizuda Osano Gota Kurna Sadan Durban Korano one head do the Moromorate Akakuratevi Matansale Hedule Marsariti Okin Tora website Akasumas Matansale hard copy Kopese Akajiruda Walmagalat Ba Africa Kanati Institute when Woodo Jeraman, Walda Wankurano, Woodo Jeraman Kesa, Osana Kangafat Murinanistae, Scopio Kinandar Corano, Nigagesutin, Nisushini Jelkaba, Jerame Furatamuda, Batadan Dauda, President in Osa Jelkaba, Tajikan Ratti, Mulatania Sago, and Iturani, Doctor Ismail Abdullahi Jeramu, Osan Bara Kurasagasa de Tamija, Duragafa, Canada Tundau. Oromo Study Group, yokin gare qoranno Oromo jedame akka hundaa'e da kanimani sana booda dhaabbileen akka OSA biyya sana Canada keessatti America keessatti hundaan African Study Association walda kan jedhaman waan turaniif maqaa kana garasitti jijjiirree walda guddaa goone bal'isuudhaaf yaanne sarkaa kanatti walda qoranno Oromo jennee moggaafne sana booda heddu waa'ee qoranno Oromo irratti dhaabbata qorataa akka turee fi maxxansaalee heddu akka maxxansiise Osan wantunda chala adagurumo dalatoto oromoti kofa kani contribute gumachi kesi juru sontane dalatoni Afrika kesi juru fakenya dalatane la Eritrea da professor Asmarom Lagasa imagadarati korandu kambe kama as kesi hundesto tefi guara gumacha uda guran kesi boni holcom professor John Marcasis warijada manile osa kesi guara gaye guda kabani fei. Osan dega bu abai heddu kesa darbe aba biyaf gaira ugaso domi sadi boda jeda ni tikani mani ne gabab su duma fi monne ijon ya I ganama harra age gefa merate ka an mal mal troni tiyefannon osa barakana ye president ni osa adekulani jala tawalta jiga narati osan ne gaye sayo ibsan enyumma fi oromumma Akol kau di Moromo adunyarat akahimamu osan gaya guda akah tabatera kerabat ini mo berbaik semua osayo kasan Institute of Job and Studies kan jaram job ekesa Institute koran no job jaram ujar University of Nekesa timbekta Institute kuni imma Moromo rat orata kantur Moromo nano kanat awasa guda te osojiru imma Moromo Institute ni mogat di sevi inumayu imma Moromo bushese abatai muakat efi walda koran no Oromo dafba in ogne sirin Oromo ratino jenno ante osan kara kana bu aguma chudan da ame account da fi bedde de makina guddal ya kawme dim Oromo fi enyuma Oromo ratti osan wansa diratti e fota barana tokofa democratizing Ethiopia Ethiopia democratisu kan jedam bekumsa democracy fi walkituma Ethiopia kanatti wan imamataf galde taan Nida balai dami ega mal tadi kanani integrating indigenous knowledge with democratization nation maljecuda bekums biyana bekumsa biyana fi falasam hawasa keisa gara bekumsa amaya tidak balu ani demokrasi amaya fi dukan jeruda kambiramo justice and sustainable development walkitum mavi misoma wara
kan jedhan kun dhimmoota hawaasummaa walqabatan illee as keessatti hammatamanii akka jiranidha. Waltajjii kanarra dubbii keenya irratti pirezidantiin mootummaa naannoo Oromiyaa itti aanaa kan ta'an obbo Shimallis Abdiisaa argamanii turanii isaan Oosaan dammaqina siyaasaa fi hawaasummaa Oromoo keessatti dhaabbata guddaa fi gumaacha olaanaa raawwateedha. Injifannoo har'a Oromoon argate keessatti illee hayyoonni Oromoo Oosaa keessa jiranii fi miseensonni Oosaa hundi akkasumas dhalattoonni Oromoo biyya alaa jiran qooda guddaa akka bahan kaasanii turan. Tolee guddaa galatoomii Abrahaam, egaa odeeffannoowwan biroo immoo dabaree oduu keenya galgalaatiin akka nu biraan geessu abdannaa. Galatoomii siin jennaa. Daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun keenya istuudiyoo yeroo galmaa Yuunivarsiitii Riift Vaalii bakka yaa'iin waldaa qorannoo Oromootti gaggeeffamaa jirurraa siin biraan gahaa jirru ammas akkumatti uffattee jira. Oduun keenya itti aanus dhimmoo kanaan kan walqabatu weellistuu fi qabsooftuu Ilfinesh Qannoo badhaasaa gumaacha umurii guutuu waldaan qorannoo Oromoo qopheessu Osaa Lifetime Hour kan bara kanaa gonfatteetti. Namoonnii fi qaamoleen garaagaraa qabsoo Oromoo keessatti gumaacha olaanaa qaban sirna hafeerraa irbaataa fi beekamtii kennu Osaan yeroo jalqabaaf biyya keessatti qopheesse kanarratti badhaafamanii jiru. Bal'inni oduu kanatti aanee dhihaata. Waldaan qorannoo Oromoo Osaan hundaa'e waggoota 33 booda yeroo jalqabaatiif yaa'isaa biyya keessatti taa'ee galeera. Waldichi yaa'ii taa'u bu'uuraa godhachuun waggaa waggaan hafeerraa irbaataa qopheesse namootaa fi qaamolee garaagaraa keessumaa uummata Oromootiif bu'aa buusaniiru jedhuuf beekamtii kennaa ture. Waldichi yaa'isaa seena qabeessa bara kanaa taa'u eegaluu isaan duras Finfinnee hoteela kakuu Maammeetti hafeerraa irbaataa qopheesse qaamolee garaagaraafis beekamtii kenneera. Waltajjii kabaja Osaa hayyoonnii fi qabsaa'onni Oromoo hedduun irratti argaman kanarratti barattuu Osaa kan bara kanaa ta'uun shamarree Oromoo Laliisee Mokonnoon Dinqaa badhaafamteetti. Laliiseen cimina barumsa ishee irratti mul'isteen cinattis shoora qabsoo Oromoof gumaachiteen badhaasa baranaaf filatamuun ishee ibsameera. Badhaafamtoota kabajaa Osaa bara kanaa ta'uun ammoo Piroofeesar Geetaahuun Bantii fi Dr. Taaddasaa Bariisoo Galchuu filatamaniiru. Piroofeesar Geetaahuun hirmaannaa ho'aa Osaa keessatti taasisaniin cinatti nama ogummaa isaaniin waa hedduu gumaachan ta'u waltajjicha irratti ibsameera. Piroofeesar Geetaahuun sirnicha irratti Osaan dhugaa Oromoof cichee dhaabbachuun bu'aa bayii baroota keessatti isa mudatan dandamatee har'a ga'uuf isa dandeessiseeraa jedhan beekamtii kennameefittis gammaduu isaanii eeruun galateeffataniiru. Dr. Taaddasaa Bariisoos nama gama barnootaa fi qorannoo Oromootiin waa hedduu gumaachan jedhamuun waltajjicha irratti beekamtii argatan. Dr. Taaddasaanis badhaasni kennameef hojii caaluuf kan isaan onnachiisu ta'uu eeruun waldicha galateeffataniiru. Badhaasa waldaa qorannoo Oromoo Osaa Institutional Award kan bara kanaa ammoo waldaan Maccaa fi Tuulamaa akkasumas Yuunivarsiitiin Riift Vaalii gonfataniiru. Waldaan Maccaa fi Tuulamaa Oromoon eenyummaa isaa hubatee mirga ofiif akka falmatuuf jaarmiyaa bu'uura jabaa ta'e ta'uun waltajjicha irratti ibsameera. Waldaan Maccaa fi Tuulamaa dhiibbaa mootummootaa sadii dandamatee hojii hanga har'aatti hojjeteef galateeffamuun badhaasa Osaa bara kanaa kabajaan fudhateera. Yuunivarsiitiin Riift Vaalii gama isaatiin Osaan seenaa isaa keessatti yeroo jalqabaatiif yaa'isaa biyya keessatti akka taa'uuf haala mijeessuu irraa eegalee gumaacha bifa garaagaraan taasisaa tureen badhaasaaf dhaqqabeera. Badhaasa tajaajilaa waldaan qorannoo Oromoo kennu Osaa Servis Awaard kan bara kanaa ammoo qeerroo fi qarree Oromootu gonfate. Qeerroo fi qarreen Oromoo aarsaa qabsoon gaafatuma rakaffalanii guyyaa kana dhugoomsuu isaaniitiin waltajjicha irratti leellifaman. Beekamtii qeerroo fi qarree Oromoof kenname kana laalchisuunis isaan qabsoo hawaasichaa keessatti wareegama lubbuu kaffalaniif yaadannoon sammuu taasifameera. Badhaasa tajaajilaa waldaan qorannoo Oromoo qopheesse isa kan biraa kan gonfatan ammoo obbo Ibraahim Osmaan Jarmani. Obbo Ibraahim ijoollummaa irraa eegaluun shoora qabsoo Oromoo keessatti ba'aa turanii fi shoora olaanaa waldaa qorannoo Oromoof taasisaniin badhaasa tajaajilaa Osaa Servis Awaard kan bara kana argataniiru. Obbo Ibraahim hammam lubbuun darbanis gumaacha wayita lubbuun jiranitti taasisan yaadachuuf nama kanaaf beekamtii kennuusaa Osaan sirnicha irratti beeksiseera. Gama biroon badhaasni tajaajilaa Osaa Servis Awaard kan bara darbee obbo Masfin Abbabaa fi Injiinar Tasfaa'uun Camadaaf akka kennamu murtaa'uun ni yaadatama. Badhaasni bara darbe Injiinar Tasfaa'uun Camadaaf akka kennamu murtaa'e tures sirna hafeerraa irbaataa fi badhaasa Osaa kan bara kanaarratti maatii Injiinar Tasfaa'uun Camadaatiif dabarfamee kennameera. Injiinar Tasfaa'uun Camadaa fi obbo Masfin Abbabaa qabsoo qeerroof bu'uura ta'aniiru jechuun galateeffate Osaan Injiinar Tasfaa'uun Camadaa mana hidhaa keessatti lubbuunsaa darbuun ni yaadatama. Badhaasa waldaan qorannoo Oromoo Osaan qopheessu keessaa isa olaanaadha kan jedhamu badhaasa gumaacha umurii guutuu Osaa Lifetime Awaardiiti.
badhaasa osa isa olaanaa kana barana kan gonfatti ammoo weellistuu fi qabsoof turamoo Elfinesh Kannooti. Elfinesh umurii ijoollummaa irraa eegaluun aartii fi qabsoo Oromoo keessatti gumaacha baateen badhaasa kanaaf qaqqabdes jedhameera. Elfinesh badhaasa kanaaf qaqqabuun dubartii lammataa ta'uunshees sirnicha irratti ibsameera. Waldaan qorannoo Oromoo yaa'ii isaa waggaa jimaata eegaleera. Yaa'ii guyyoota sadiif tura jedhame kanarrattis bu'aaleen qorannoo garaa garaa akka dhiyaatantu eegama. Oduudhuma walqabateen waldaan qorannoo Oromoo osaan bu'aa bayii ture mara dandamatee yaa'ii isaa biyya keessatti taa'uuf dhaqqabuun Oromoof injifannoodha jedhan qooda fudhattoonni waldichaa sirna badhaasaa osaa bara kanaarratti hirmaatan. Osaan fuulduraafis xiyyeeffannoo isaa bal'isuun egeree Oromoof biyyaa miidhagsuu irratti hojjechuu qabas jedhaniiru. Yaada isaanii akka taanutti qindeessiniirra. Yoggaa 32 Awurooppaa, Ameerikaa, Noorz Ameerikaa keessa ture osaani amma deebee uummata keenya keessatti mul'atee waan inni godhaa bahe uummata keenya barsiisuun dirqama keenya waan taateef rakkoo cimaatu ture. Oofsumaa fi tooftaa adda addaatiin rabbi nu gargaare barana asi godhuu dandeenye. Osaa yeroonni xiqqoo ture namoota xiqqoodhaan geggeeffamuun bara 1992 tti dhufe arge biyya Ameerikaanitti isaa egaa yeroo sanaa kaasee falmaa godhamaa ture irratti guddina irraa guddina agarsiisaa dhufe. Kunoo har'a warra kanaan dura turan warra akka Bonnie Holicombe, Dr. Professor Mohammed Hassan, Professor Makuraa Bulchaa na warreen kanneen biraa lakkaa'ee kan hin fixne deebi'ee arguu kiyyatti gammachuu guddaan na dhagahame. Egaa osaani kallattii qabsoon itti godhaamaa ture keessaati. Humna kallattii tokkooti. Falmaa yaadaa waltajjii addunyaa irratti godhamaa turetti ol kaasan qabsoo Oromoo achitti harkaanfachiisanii. Kanaanis balaaleffannoon hundi irra ga'e, jibbamni sirra ga'e. Resiliensii fi perseveransii isaanii waldaan kun aggaammi adda addaatti godhame irraa jala darbee as ga'uunsaa Oromoof sinjifannoodha. Warra har'a argineef immoo gammachuu guddaadha. Seenaan Oromoo beektee addunyaa keessatti baay'ee beekamaa turre. Konistiraaktiiv wanta ta'e wanta ittiin falmitee addunyaadhaan Oromoon kana ittiin ibsitu hin jiru ture. Garuu gara Oosaa Piroofeesar Mohaammed Hassan Oromoof Itoophiyaa kitaaba isaanii jedhu keessatti Gadaa Malbaa booda kitaaba ba'een addunyaan kara propagandaa yookaan sobarratti wanta hundaa'e tun ta'in riisarchi irratti wanta hundaa'e evidensiidhaan baakaappe wanta ta'e kitaaba konkireetii ta'e uummata kanaaf laataniiru. Sun karaa Oosaa nu dhufe. Oromoo tiyooraayiz gochuu keessatti Oromoo maalummaa Oromoo beeksisuu keessatti Piroofeesar Dr. Gammachuu Magarsaa akkasumas Piroofeesar Asaffaa Jaallataa, Piroofeesar Makuriyaan fa'a, Piroofeesar Shimayyaa hundumni isaanii kontiribiyushinii guddaa uumaniiru. Diinagdee Oromoo guddisuu keessatti eenyummaa aadaa Oromoo xiinsammuu consciousness of Oromoo guddisuu keessatti namoonni kun ga'ee guddaa qabu. Organizeeshinii kara dhaaba kanaadha kan nuti har'a Oromoo seenaan isaa kana bara manaati haga manaa akkas ture kana kan jennu dubbannu sababa dhaabi kun accessibility uummata kanaaf laateen. Wanta hawaasi Oromoo keessa darbu karaa diinagdee ta'uu danda'a, karaa hawaasummaa ta'uu danda'a, karaa siyaasaa ta'uu danda'a. Achirratti xiyyeeffatee beekumsa maddisiisee sanammoo warri poolisii tolchan poolisiin afaan keenyaan maal akka imaammata tolchanii beekumsa madde sanarratti hundaa'anii akka saba Oromoo tajaajilan gochuu irratti xiyyeeffate yoo jenne bal'inaan wanta kallattii osaan itti adeemuu ibsuu wanta danda'u natti fakkaata. Fuulduraaf osaan qorannoo Oromoo badhaatuu qaba. Badhaatu jechuun qorannoo Oromoo qofa osoo hin ta'in qorannoo sabaaf sablammii hundaatu, qorannoo biyya kanaa, fuuldurri Oromiyaa maal fakkaata kan jedhu irratti qorateetiin waan akka policy research akkuma conference kanarra fookasii godhaaru. Policy research kan ta'e kan evidensii qabu Oromiyaa akkamitti guddatti, Itoophiyaan akkamitti guddatti irratti dalaguu qaba jedheetiin yaada. Bakka har'a Oromoon gaheerraa gama duraatti deemuuf Oromoon maal godhuu qaba? Jaarmootiin Oromoo civic organizations associationiin akka oolu maal godhuu qabaa jedheegaa tarsimoosaa qiyaafachuu qaba. Ani fardii kan hin jedhu maali
mirgoonni hagaammaa qabsoo fuula hundaan godhameen argame akka jabaatu gochuu. Oosaan qabeenya uummata Oromooti. Qabeenya nama tokkoo mini yookaan ganna tokkoo yookaan maal tokkoo mini. Oosaan kan uummata Oromooti. Uummata Oromoo tasa hin gaate. Oosaan gara fuula duraatti Oromoodhaaf waa baay'ee akeekuu danda'a, waa baay'ee lafa ka'uu danda'a. Kanaaf warreen mootummaas warreen Oosaas walitti dhufanii fandeengii ga'aa ta'e dhaaba kanaaf laatanii namoonni riisarchi garaa garaa akka hojjetan kara dinagdeedhaan, kara siyaasaan, kara hunda riisarchi hojjetanii uummata kanaaf akka waa gumaachan ergaa kooti. Ammoo guddinni keenya asitti uummata keenya keessatti qorannoon godhamus waan uummata keenya irratti ta'e jecha asitti jiraachuun dirqama keenya hegere rakkoon feete dhuftu Oosaan uummata isaa biraa gartokkollee hin daaku as jiraanna alaas. Daawwattoota OMN oduun keenya istuudiyoo yeroo galma yuunivarsiitii Rift Valley Raasin biraan gahaa jiru ammas akkuma tuffatte jira. Aadaa, seenaa fi duudhaa Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti dagaagsuun faayidaa uummata Oromoo mirkaneessuuf tattaaffii taasifamuuf shoora olaanaa qaba jedhame. Jiraattota magaalaa Finfinnee gidduudha kanneen OMN fi yaada isaanii kennan irreechi horaa hangafaa Finfinneetti bifa milkaa'aa ta'een akka kabajamu gochuun murteessaadha jedhaniiru. Abdusalaam Hassan bal'inaan isin Dacheen ulfoon Oromootaa dhiibbaa garaagaraan saba kana harkaa ba'an deebifamanii misoomuu qabu jedhan barattootni yuunivarsiitii Finfinnee fi jiraattotni magaalatti. Barattootni yuunivarsiitichaa digirii lammaffaa barataa jiranii fi jiraattotni OMN fi yaada kennan gaaffii hora Finfinnee barootaaf ture deebisuudhaaf murtoon mootummaan naannoo irra ga'e. Jalqabbii gaariidha jedhan. As Finfinnee keessatti kabajama jedhamaa jira. Akka dhuunfaa kootitti baay'een as tolaan baay'een gammadaa kanarratti jechuudha. Irreechi magaalaa Finfinnee keessatti kabajamuuf itti yaadamee amma irratti yaadni kennamaa jiru kuni iddoo isaa kaleetti mana isaa kaleetti deebi'e. Uummata keenyaaf uummata bal'aa keenyaaf uummata Oromoo keenyaaf kuni injifannoo guddaadha jechuudha. Finfinneetti kabajamuun isaa. Hora Finfinnee qofa deebisuun gahaa miti. Sirnoota irreecha hora Finfinnee waliin badan deebi'anii ijaaramuu akka qabu gaafataniiru. Oromoon gadaadhaan wal bulchaa ture. Irreessa achi keessa jira. Kanaafuu duudhaan irreessa ganamaa sun guutumaan guututti abbootii gadaa abbootiin jiru sirriitti jiru dhokatanii jiru malee jiru akka ifan baane ta'an malee jiru namoonni seenaa beekan irratti hirmaatanii dhaloonni ammallee. Dhaloonni ammallee eenyummaa isaa duudhaa isaa qoratee waa'ee sirna gadaa kana guutummaan guututti Finfinnee keessatti kabajamuu qaban jedha. Uummatni Oromoo injifannoo argateen gaaffilee isaa deebii argatan kunuunfata. Kanneen hafaniifis dhiibbaa barbaadamu gochuu qabaa jedhan. Gaaffilee duudhaa Oromoon cinattis gaaffilee dinagdee saba kanaa deebisuun hojiin abbaa biyyummaa uummata kanaa qabatamaan mirkaneessuu danda'an. Hojjetamuu qabas jedhanii jiru. Oduu keenya xumuraatiin magaalaan Finfinnee waltajjii sosochii biqiltuu dhaabuu galma barkumeetti qopheesse. Guyyaatti biqiltuu miiliyoona 200 haa dhaabnu mata duree jedhuun sadarkaa biyyaalessaatti sochiin gama hundaan taasifamaa jira. Magaalaan Finfinnees guyyaatti biqiltuu miiliyoona 3 dhaabuuf qophii isaa xumuru waltajjicha irratti ibseera. Kantiibaa itti aanaan magaalaa Finfinnee Taakkalaa Uumaa hojii biqiltuu dhaabuu kanarratti uummanni dammaqinaan akka hirmaatu waamicha dhiheessaniiru. Sagantaa kanarratti jiraattonni magaalatti hojjettoonni mootummaa ogeeyyiin aartii aangawoonni mootummaa fi qaamoleen hawaasaa garaagaraas hirmaataniiru. Daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun keenya istuudiyoo yeroo galma yuunivarsiitii Rift Valley Raasin biraan gahaa turre kanneen turanii waan waliin turtaniif galanni keenya guddaadha. Dabaree oduu keenya galgalaatiin immoo oduuwwan biroos dabalannee kan walitti deebinu ta'a. Yoon ingidaasii waliin ture turtii gaarii.